باب صدق باب صدقة الفطر. باب صدقة الفطر، هذا باب صدقة الفطر. kun gartee sadaqaa fitrii dubbatanii. Sadaqaa gartee maali kun amma? Sadaqaa sababaan siidhaa jechuudha. Sababaan isiidhaa furuu taate jechuudha. Sababaa gartee sadaqaa sababaan isiidhaa soomana furuu taate jechuudha. صدقة الفطر jechuudha gartee. أصل الفطر يقال gartee أفطر jechuudha gartee. صدقة الفطر sadaqaa soomana irraa hogguu furan kannan sanii gartee صدقة الفطر jaama jechuun buleessa. Haaya. عن ابن عمر رضي الله عنه قال ابن عمر رضي الله عنه قال نجي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرض رسول الله gartee nabiyyiin gartee duba dirqama godhe je. فرض jechuun nabiyyiin dirqama godhe. Amma kun صدقة الفطر guyyani الصدقة التي يخرج المسلم عن نفسه أو عن غيره في نهاية شهر رمضان يجو وقول رمضان إنه بيخاف سنة. وقد وردت تسميتها بصدقة الفطر في حديث ابن عمر، حديث ابن عمر خيتم آخر صدقة الفطر يجو اتباه منه. وقد أضيفت إلى الفطر من باب إضافة الشيء إلى وقت جنان لأنه وقت وجوبها. Sadaqaa yeroo silaa yeroo furaa san taate jechuudha maanaan. كما يقال صلاة الفجر كون صلاة المغرب كي نسني يجو. وتسمى زكاة الفطر لجا مقابرات كما في حديث ابن عمر الآتي. وتسمى زكاة رمضان لين مجاني مقابرة. وكان رسول الله بحفظ زكاة رمضان جاء مقام قبل زكاة رمضان يجو لين مجرتي زكاة رمضان لين مجامتي زكاة فطر لين مجامتي صدقة الفطر لين مجامتي يجو مقاعد تقبتي. ويذكرها المحدثون والفقهاء. اما وري حديثاتي وري فقه اشياء دبت في كتاب الزكاه، كتاب الزكاه دبت نسي دون كتاب الصيام. وغرتي سلا صوم بودا مسين خنو صوم بودا غرو وقت دبت نسي ايش كارزان وكو زكاه في النبودا نتي اسني دبت كتاب وري فقه تيس كتاب وري حديثاتي يجو ما ارتباط يا غرتي ما ارتباط ابي سلا نسين ايش وليدا وكو صوم دمه صوم اجي سلا هيدنا قبض لأنها من وظائف من الوظائف المالية جن hojii isii egaa hojii maalaati waan taateef asitti dubbatanii jechuudha. لكنها تختلف عن بقية الزكوات wal dhabdisiin بقية maaliin zakaa biraa irraa wal dhabdi maaliin لأنها متعلقة بالأشخاص nama hojii wal qabatti isiin laal nama hojii وتلك متعلقة بالأموال tun ammoo horii gartee nama horii hojii wal qabatti jechuudha. ولهذا لا يشترط لها gartee isiidhaaf shartiin hin godhamu jee gartee ما يشترط للزكوات الأخرى من النصاب والحول amani naannoo fi waan gartee dabarsiisan kaa amani naannoodha nisaaba gahuudha ni shartama yoon waan shartama jechuudha ulaagaan sii kanan keessa hin jiru jechuudha. Ayyeemee baleessa tokkee. فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم. فرض jechuun dirqama godhe. Nabiyyiin dirqama godhe, ergamaan rabbi dirqama godhe. زكاة الفطر zakaa fitrii dirqama godhe. صاع من تمر suguda tokko من تمر timira irraa katee. Suguda tokko jechuun gaaga ammaatti meeqa nama kiiloo 2 fi cinaa afur giraama 40 yookaan taqriiban cinaa jechuudha. Warri yoo guddiftee baaftee barfaman tatawwaa khayra jedhanii mire yoo ziyaadaa gootee kiiloo 3 gootee baaftes fayyaduma jechuudha. أو صاع jechuun takka suguda tokko من شعير من شعير garbuu tahuu jechuudha. على العبد والحر، على العبد jechuun gabricha irratti jebo، والحر bilisa irratti jebo، والذكر dhiiraa fi والأنثى dubartii irratti nama jiru jechuudha. والصغير والكبير ilmoo gartee duba gartee aduu ramadaanaa jirtu dhalatte hunda irraa baasan jechuudha. من المسلم waan gartee eegas booda guyyaa idaa jechuudha otoo hin ta'in waan aduu ramadaanaa jirtu dhalatte guyyaa ramadaanaa sila boruu idaa illee dhalatte irraa baafna jechuudha. Warri gariin immoo ulfalli irraa baasu, gariin ulama warri foqaa jiru. Waan ilmoo garaa qabdullee garaa jirtullee irraa baasu mustahabbii jedhaniiti mustahabbiin irraa sana immoo dirqama san. وأمر بها أن تؤدى jechuun gartee dubanii ejje أن تؤدى kannamu قبل خروج الناس osoo namni hin baane. قبل خروج الناس jechuun osoo ilmi namaa hin baane duratti. Eessatti odoo hin baane laa? إلى الصلاة gara idee salaataatti jechuudha. Odoo idetti hin baane kannamuu qabdii jechuusin. قبل خروج الناس jechuun namni bahuudhaan duratti. Eessatti ma? إلى الصلاة gara dirreetti osoo hin baane, dirree salaataatti osoo hin baane. Aduun gartee gasseenu guyyaa idaa boru idaa jechuun beekamnaan galgal kanarraa haga salaata fajiriitti jechuudha. Odoo idetti hin baane jechuudha. Irra caalaan ammoo salaata fajiriitti fajiituu kannuudhaaf bareedaa jedhan. Haaya. متفق عليه. متفق عليه بخاري مسلم gabaase. Jala darbi kanaas. ولابن عدي والدارقطني ولابن عدي من بوجه آخر خرب رات نملي والدارقطني بإسناد ضعيف سند ضعيف غرتي خد فجر خرتي دارقطني لا يجون بليس ما جمه. أغنوهم عن الطواف في خير عدي يخرج غرتي دارقطني كما والحاكم في معرفة علوم الحديث ما جرتي النافع ابن عمر قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي نو أججي غرتي أمرنا نو أجي رسول الله غرتي إرجما ربي نو أججي مالت نو أجي غرتي وكان رسول أمرنا رسول الله قال أن نخرج صدقة الفطر يدي وساق الحديث جيلان قال كان رسول الله يقسم نبي نقود قبل أن ينصرف من المصلى. أغنوهم عن الطواف عن الطواف يجي نمر نناور غوسا مسكينة فدرومسا في هذا اليوم غيا خان كاي تغرتي أمتنا نناو نناورا مسكينة خان غرتي غيا سندرومسا أكيسا نمر نانو إني أكا غرتي ولي قد دي غندن كان كرنه غيا خان إنسان درومسا را جي غرتي ابن دي غباسه وهذا سند ضعيف. خير ندي يكون دين غرتي ما لما غرتي خا خدار قطني ونجو ضعيف كما قال الحافظ. ولعل المراد غرتي ضعف هذه زيادة أين ضعيف ما زيادة. Boodarra dhufte kana ziyaadaan tana deeffachuu وإلا فالحديث أصله صحيح جنة حديث صحيح زيادة قرتي أخنو من التوافي يدخل كما تقدم نبه على ذلك ابن عدي. والحديث فيه أبو معاشر ربي جابوا كثيرا قرتي ونجي سندي المدني يضعفه غير واحد. قال الأثرم أنا أحمد حديثه عندي مضطرب لا قرتي لما ولكن أكتب حديثه جي لما يجي قرتي وترتيب اللي قبو أموني برزي. وقال البخاري منكر الحديث جين نجي خنا جيتشو. وقال معيني جي كان أميا ليس بشيء جين وما كثير يربي وهذه زيادة معناه سير أمه معناه كن لفظ سنن اللي يودي إفتي مو أخنو من التوافي في هذا اليوم يجون سنن ديفا أنا ما جرتي نجي خنا جاوا كثير أمو سنن سيرا اللي يودي إفتي guyyaa san miskiina kana miskiina kana guyyaa kana waatti kana akka isaan gandaran deemne akka isaan gammachuu uummata wajji qoodatan jechuudha gandara deemanii waan kadhanne duroomsa maanaan si sayyee jechuudha yaada tanallee hayyee tito gahaan maal jeekaanis waatti aanu. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال نجي كنا نعطيها في زمان النبي صلى الله عليه وسلم كنا نتاني نعطيها صدقة خنا خباب نتاني في زمن النبي زمن النبي خيتني باب نجي ساعة من طعامني ساعة جتون قرتي سجودة تكوهنا من طعام جتون نيات الراجع أو ساعة من تمر نيات خونغا نيات هندر دبتما خجون وان نمني نيات تنجي راتو جتون وان قرتي غمدوتي غم أبدي تو دندا روزو دندا مشينغا تو دندا وان كسي جتون أو ساعة جتون من شعير تكاو سجودة تكوهنا نجي تمر الراجع وكانوا غربورا أو ساعة من زبيب من تكاو زبيب الراجع قبل تكاو زبيب الراجع متفق عليه. أي وفي رواية رواية كيس بالجه أو ساعة من أقط من أكيد إنجا أنا غوغو أيجو رواية تكجت من أكيد إنجا جو أنا غوغو أتو يجو أنا غوغو يفهمه. قال أبو سعيد أما أنا جه أبو سعيد جه أما أنا فلا أزال أخرج وجه كافة نبي جنگا سود تكو باسو تره إيه بودر وري غرين करते गुनी في कबड्डी में बरेदुन रुकते जो अब वो कबड्डी में बरेदुन सुगुद उदों के न्योनी थाती ये नहीं थी तो कैसे एगलन अना मु अक्कुम गाफा नबी जिन पास आइए सनी पास जीवन फला अज़ाल उन्दे मुझे अखरजु अखरजु बासुर्रा فلا أزال ديم أخرجوا باسورا جوا كما كنت أخرجه أكما غافا نبي باسني باس مالي أبدا قرتي إنجي جيرو جيمبو لا أخرجوا أبدا إلا ساعة إلا ساعة سودة تكو مالي ور قرتي قرتي قو كبدين السمراء يعني كبدين كبريد دون خرج شام كان ربنان वो सुगुद तो तुम कबदीन नहीं चलती बरेद दुरा सुगुद अगदी तू नहीं गई सी यानी ए वरना ये नानी करते लग किया रखो गाफा नबी ये नितिन करते बासा नुंजे सनिन बासा ये करते अभी सही दिया चौदह अभी सही करते करते तुम बिन सक्सुन्ना ने भी करते लग की हुई है हाय ये माल ये में खाना जला कफी थे وعن ابن عباس رضي الله عنه मुत्तफक अलैहि का करते मुत्तफक अलैहि صلى الله عليه عليه وسلم زكاة الفطر زك فرد ये فرد ये चुना मल्ले करते दो करते दिरकम गोरे ये बोले ज़कात الفطر ज़कात फित्री दिरकम गोरे طهرة للصائم جل لما زكاة فطري كم فايدان سما إلا ويد كيس هذا فايدان سا فايدان سا تكمل ينن نمي شو مقرتي سو من خنا كل ليسو تكفت طهرة حالة طهارة حالة تنجو إيه نجيب للصائم نما سو من خنا كل ليسو جاب بليسو نكون إيه من اللغو إلى لما سو من خيتي قالوا نكوني إذا تكتا كابو وان سلا في الرأي كلام باطل فادو بتا وان سلا إسرا نيجا ميجو وان انت عارف حاسوا لغوي كان الرأي جندبي باطل تسلا سو من خيتي خيسن ما نملك كتو غوس غوس بنو afaan isaa soomanu qaba gurri isaa soomanu iji soomanu qaba mire waan takka takka irinaatu irraa ergame irri soomana keessatti irraa argamu kana kana si qulqulleessa jechuudha zakaan baafte kun boo min laguu irraa si qulqulleessa jechuudha kalaama baatilaa dubbii baatilaa soomana keessa gartee irraa argamte irraa jechuudha nama soomana kana boo لغو يجون هو الكلام الذي لا يؤتد به جنين الراغب وقد يسمى كنت كل كلام كبير جنين كلام قرتي فكتها عندما جامنو لغو جامع والرفسيه والرفسيه جو لما كلام قرتي خون كلام ما يوجد الكبت مون رفسيه جو واي قرتي والقرنمتي صلاة يوجد الكبت كلام فكتها واي خنا يوجد الكبت رفس جامع جو كلام فكتها ده عندنا خونمو خان نم الرفسو فما مال دبره خونمو رفسين خرقم ديمون خرقان ديمون كان جيب ليزو وطعمة لل لا الفايدة أنت كمان لما وانا تسيل عليه قبل خاصة من خيسة سلا رأي فيه قبتك خسر أرجع متوك أفان خيسة خوان وان انت اللي بكتك كرد عربني خيسة دقيتك سنسلا أقول كل شيء أما سو وتقوم للمساكين يجي خبيرا ما فايدة نتين قبضو مسكين نت قويا خنا خيسة تبال تجي رجو غندرنا وليد ديمي كان كرادو وان أركته أركته غمجو سوي قوته تيجو أمة بيرا تيجي مال تيجي غمجو قويا خنا قوته تيجي أمة تيجي نياتا تيجي المساكين مسكين نياتا تيجي فمن أداها قبل الصلاة تناف فمن أداها دوبا قرتي نمني زكاة خنا خنا جبر قبل الصلاة يجو الصلاة عندنا خفلوا بقبديسين صلاة عندنا نمني خنه فهي زكاة مقبولة زكاة سري لا تجيبوزن إيه بلم ترجسن سري نكسي يجو فمن أداها مو نمني خفل بعد الصلاة إيجا صلاة دي مو نمني خنه فهي صدقة من الصدقات زكاة سني صدقة سنة قرتي ربي با نبي با ساجي سني متي صدقة ما آدي باسي مره إيه تاني متي يجو تناو نبي صلاة بو دبر سن سري متي يجو إيجا بو إيجا دبر سيو نما خفل خفلودا أما مال تاتي صدقة من الصدقات مله صدقة في تري تلك كام تم يجو يو أزري مله تلك أزري مله دبر سيجو يو أزري نجي دبر سيمو غارين أزري نيلا لام تيجو أزري دبر سيما كأني يروم فان دبر تيجو دو خرا ديو جروفا دو خرا ديو جروفا يورو دبر تيجو مسافر أفا خرا ديو جرو دو كنت تنقلين فا اندر رامبازين أزو ديو جرو يورو سخجلا دبر تيجو تي أزري كاميرة أزري تقوم مثلا قلي خلو كم يو أزري ركو كوب ساق أباتي سني أنا مو يورو سني مله دبر سنان Sadaqatu bina sadaqa sadaqoo biraa taati malee zakaa fixriitti isaaf hin lakkaa'amtu jechuudha. Eh, ta maallaqa baasuudha. Eh, maallaqa baasuu kana warri gariin maallaqa baafna warri gariin maallaqatti haajama. Boon malee immoo midhaan namni fudhatu hin jiru, tiruuza namni fudhatu hin jiru, maallaqa baasa jee warri kasii fatwaa godhu jira. Ulamaa irraa. Garuu nuti sunnaa nabi hordofuu malee yoo sunnaa nabi hordofuu nasii itti jedhame kana nasii itti ragaa itti ragaa kan jiru sa'a min xaama gaafas maaliin numa jiru gaafa laal gaafa nabi isinis maaliin numa jiru numa jira nabiyyiin silaa maaliif xaam sa'a min xaamin oo min tamri oo akka hin jaa gaafa silaa maallaqa kanaa baasa jiru namni gaafas maallaqa nu barbaadas gaafas dirhamni numa jira maaliin numa jira bara kanaafuu waan sunnaa shari'aa keessa dhufte akkuma shari'aan dhuftetti oofuudha namichi fedhe gurguratee laal hatti kana sun fedhe gurguratee maal godhu fedhe maallaqa deebisu ati sa'a min xaamin ruuza kee bitii kan deebi yookiin waan rabbi si laafis waan jiraattuun jechuudha. Min awsati maa tut'imuuna ahliikum kaa. Waan jiddu galaan hawaasa kee maatii kee nyaachiftu kanarraa maal jechuudha. Jiddu galaan nyaachiftu kanarraa qabata. Irraa hoosas osoo hin ta'in irraa hedduu qaalii osoo hin ta'in min awsati maa tut'imuuna ahliikum ka jiddu galaan kanarraa kafaltaa jechuudha. Eh? Ee maslahaa kana maslahaa kana nabiyyiin nabiyyiin wayii maslahaa kana noo beekaa bara nabiyyiin osoo beekuuti maal godhe osoo beekuuti nyaata kafalaa jeemi Sunnaa irra gad dhaabbachuu farda jabduudha. Amma ni jiru warri akkasii fatwaa godhu ulamaa warri gariin maslaha miskinaan laallaa namni gariin ammaan tana nyaatatti hin hajamu maallaqatti hajamaa jedhaniiti guyyaan biyya tana baay'een akkasii fatwaa godhan. Kun amma qoolii jabaa miti. Odoo nasiin as jirtu miti maslaha miskinaa jennee hin deemnu sunnaa irra dhaabbachuu qabna. Namichi yoo fedhe maal godhuu qaba? Fudhatee fedhe ta'uu gurguratu. Ee naa galee naa galee jiitoo jette. Ee yoo fedhe isii gurguratee shunkurtii isaa bitatu nuti maal godhuu qabnu nuti nuti sunnaa hordofuu qabna ruuzuma keenya binnee maal goona ruuza yookiin qamadii taates kan hin naaf inni yoo fedhe dhootee ee haa gurguratu sunnaa irraa jimmeen ni jira warri fatwaa warri akkas godhu masalaa isaa laallaa namichi kuduratti hajama namichi maalitti hajama yookiin guyyaa idaa ijoollee huccuu bitutti hajama mallaqatti hajama jee warri akkasii maallaqa kan naajuu ni jira fatwaa warra biyya tanaa waan akkasii fatwaa godhan garuu sunnaa odoo nassiin as jiru nassii irraa maquu hin qabnu nuti. Nasiin nama kun gaarii miti. Eh? ما يصير طب صدقات من الصدقات صدقات من الصدقات ثم تنامت تنامت زكاة فطر دي هاي على دليل على زكاة الفطر لا فرض على كل ما جنان على كل مسلم ذكر كان او انثى حرا او عبدا نبه تانا جيجو هذه ما دليل على ان مقدار زكاة الفطر كم ساعة من تام جنان ساعة كيلو كيلو لما في كيلو لما في تقريبا cinaa takka jechuudha giraama afurtama yookiin cinaa jechuudha yoo guddiftee egaa sadi gootes bareeduma wayijizuu kullu xaamii yaqtaatu laa maaltu amma nyaata namni itti jiraatu jechuudha ruuza ta'uu danda'a waan ilmi namaa irra jiraatu takka jireenyaaf jechuudha waan akka kuduraa osoo hin taane waan inni jireenyaaf irra jiraatu tokko maali masruufa jee irra baay'ee jirti jiraatu tokkotu yaqtaatu quuta kala qaama jechuudha acha isa irraa baafama jechuudha ammallee aziin kun gartee alaa gayru xaami min addaraami wa gayra laa yujzi'u nyaata maallaqa baasuun hin ta'u jechuun himu jira jechuudha maali mala maallaqa maslaa miskiina laallenne maallaqa baasuun hin ta'u jechuudha waa zawu mazhabul ma jennan mazhabul jumhuuri mazhaba jumhuura ta'uun ummata khilaftee balleessu maslaa miskiina laallettee maallaqa baafte sunnaa maal taati jette sunnaa nabii khilaafu taati leennoo khilaafu maa amara bii rasuulillah sallallahu alaihi wasallam faallaa nabii jirte jechuudha min al-asnaaf al-mazkuura kana irraa maquu taati karaa Abu Haniifaa faatu warra gartee ni danda'ama jee maallaqa gartee warra akkasii fatawaa godhee jira ammoo kun nasii irraa odoo odoo nasii irra jirtu nasii irraa maquu irra maallaqa odoo hin taane midhaan obaafta jechuudha midhaan obaafta. Asii kana malee malee alaa wujubi ikhraaji wujubi zakaati qabla salaatil iid eessa baafna ammas odoo iidan baane odoo iidan deemne amma iiddi kun kalaallu eega laala. Iida biyya keessa jiru iida biyya keessa salaatu jiru san achi ilaalama. Bakka keessa salaatu jirtu kanatti odoonii fi bakka iidaan salaanni duratti kafaluu qabdaa jechuudha. Yoo inni bakka biraatti ibduu ergitee biyya biraa namni biraa biyyatti ergame maallaqa fa'aa biyyatti ergaa bara. Warri biyya alaa jiru fa'aa irra guddaan diyaasooraa maallaqa biyyatti ergame iida eenyu ilaalama achittis iida bakka itti buusan iida bakka itti buusan maallaqa isaa itti buusan warri inni maallaqa itti erge sun midhaan bitee osoo achi iidiin salaatamne maal godhu oola osoo iidiin salaatamne miskiina biraa baasee bakka takka irraa tarkaanfisiisuu qaba yoo miskiina harka miskiina kan yookaan nama miskiina kan nutti tarkaanfisiisuu jechuudha tarkaanfisiisuu jechuudha irra guddaan namni gaama marga eh eh haa taasisan laal bakka itti baa bakka itti baasu dheessa bakka itti baasu dheessa jechuudha waa amara malee an tu'addaa qabla khuruuji naasi ila salaati jennaan wal afdalu an takuuna fi sabaa yoomiliiti irra caala nama laal isin nama aduun aduun gad seentee halkan irraa baasuu dandeessi hangam takatti hanga salaatii idaatti garuu irra caalaan isa eega fajiriin bahee bareedaadha jechuudha ilma maqsuudul azam minhaa ighnaa'ul fuqaraa fi haazal yoomi jechuudha wayajuuzu ikhraajuhaa qabla iidi biyoomiin guyyaa lama iida dura dabarsitee jechuudha fakkeenyaaf namni gariin kaa miskiinni faan san dura fudhatee akka hajaatti bahu guyyaa tokko yookiin guyyaa lama san duratti kafaluu ni danda'ama irra caalaan ammoo halkan iidaa kanarraa hanga subiitti keessaa eega fajiriin bahe iidaa fi fajirii idduu jechuudha idduu kana baasuutu irraa afdalaa jechuudha. Ulamaa warri gariin gartee soobadee eega seene yookiin eega guyyaa diidam gahe yookiin eega guyyaa kudhanii gale jee fatwa godhe garuu immoo kan jiru qooriin jabaan guyyaa lama iidatutti guyyaa tokko yookiin guyyaa lama jechuun ni dandeenya. Irra caalaan ammoo namichi eeguma boru iida jedhan maal godha boo halkanuma kana baasuu yookiin eenuu eega fajiriin bahee booda odoo iidatti hin deemne iddoo kana maal ta'u ofirraa yoo guyyaa yeroo san yeroo iddoo gabaabduudha. Dhiphoodha yeroo sanii dura idaffaa deemu kana biizii gooti bire halkanuma kana firraa maal gootee jechuuti bakkaan geesse jechuudha. Warra bareeda ta'u takkaa yeroo ta'u. Safartee bira kaa'u miti lage. Sabbaree bira kaa'u. Yookiin wakiila isaa laal wakiila jira namicha kun wakiila isaa bira geessu namicha inni bira sun jira bira wakiila fakkeenya masjida fa'a gargarii masjida kanaaf guura masjida kana namaa jira. Ati eessa geessu qabda lakkaa'attee firraa bakka isa firraa rakkabsiisuu qabda jechuudha. Maallaqa osoo hin ta'in maal godhu midhaan namichi immoo maallaqa maallaqa achi geessuu qabdu beekate laal yoo namichi sun amante malee maallaqa midhaan hin biteeti midhaan hin biteeti maallaqa baasaa yoo amante malee maallaqa itti kennuun sirrii miti midhaan bitee geessuu qabda jechuudha. Haaya. Tutuqi tutuqi. Waajiba farada jee jiraan. Farada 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 laal abbaan fedhe abbaan kun amma kun namni hundatti dirqama namni tokko eega ballaqee keessaa hoo ammatti firra ammatti firra baafte firra baafne hoo yoo yoo maatiin sirraa baasan rakkoon qabu yoo maatiin sirraa hin baasin namuu firraa baasu qaba namuu namni tokko ballaraan dirqama kun farada bara sakaan dirqama dirqama jechuudha dirqama namuu baasu firraa firraa baasu qaba ammoo namni hundinuu namni hundinuu namarraa baasu numa danda'a maatiin sirraa baasu aanin ajanabii illee yoo sirraa baase illee maal ta'e nuu guutamtee jechuudha nuu guutamtee jechuudha. Nu hin beekne malee hanga sana dhaban hanga sana dhaban jiru yoo hin beekne malee hanga sana dhaban jiru. Yoo haa ugus siif kana na fudhachuu yoo miskiina taate yoo miskiina taate siif kana na fudhachuudha. Miskiinummaa nu bar miskiinummaa nu fudhatee maal gala miskiinummaa nu fudhateeti maal godhama waan guyyaa arraa fi maatiin isaa idinu nyaatu qabaannaan waan isa irraa hafu maal ta'u hojii miskiinummaa sun warrummaa fudhatu ni baasa bara. Ni baasa jechuudha. Tuqi tuqi. Baabu sadaqati tatawwii baabu sadaqati tatawwii jechuudha. Ayyee. عن ابي هريره رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال Ni jee duuba. سبعة يظلهم الله في ظله. Sabaatun jechuun yaabaleessa nama torba jeebbaleessa yuzilluhumullahu rabbiin isaan ni gaazisa. Sadaqaa tokko jechuun sadaqaa gartee maal jedhama min idaafati shay'ii ilaa noo'ii jennaan sadaqaa gosa sadaqaa takka himu jira jechuudha gosa sadaqaa takka himu jira jechuudha. Horma sadaqaan shar'aan kullu xa'aatiin leessa biwaajibatin jennaan sadaqaa takka tawaajiban ta'in tawaajiban ta'in kana maal sadaqaa jedhama. Rabbiin quraana keessatti gammadda ladii yukridullaa qardan hasanan kan rabbiin jiru san gartee kun sadaqaa taxaqwaa kana hangan qabdu jechuudha. Maana faayidaa isiitiif fadli isiidhaati himuu deemaa jechuudha. Walau fawaid aziima jennaan annaa fakkeenyaaf isiin min min abwaabi takaaful ijtimaa jennaan sadaqaan wannaa kuni akka ilmi namaa kun wal gargaaru kheyri wal gargaaru rakkataa qaban yataama fa'aa qabu maali min baabi takaaful ijtimaa hawaasni jechuudha. Tokkoffaan dalilu alaa kamaala iimaani iimaan namaa kuni buklii irraa akka namni buklii hin qabaanne akka namni dooyina hin ta'in harka hin jabaanne iimaana namni sadaqatu kun nama iimaana qabu jechuun ragaa kara tokkoon. Haraatiin ammallee isin tuni maal jennaan sababu li hifzil insaani fi maalii ubadanii isii tan ofirraa baasuun qabeenya keetii ni tiisiti soomataa keetu jechuudha si tiisiti maatii keessa tiisiti ofirraa baasuun kun jechuudha yookiin ammoo si halaakte jechuudha beekmaa lakkanaatti anna akka keerii minatti xawwaati xariiqu muusuu ilaa mahabbatillaahi wa rasuulii kunni guddaan kana ga'a wanni ati kanatti rabbi jecha kana jirta sababa guddatti argita amma sun jaalala rabbiitiif ergamaa isaa jaalala rabbiitti itti argatta jechuudha haaya itti tuqimee. Sab'atun jechuun yaa obboleessoo nama torba je nama torba jechuun gaa nama gosa torba jechuudha malee nama torba qofa miti kaa hanga hin qaban jarri hedduu bara sab'atun kun malee nama gosa torba jechuudha malee kaa nama torba qofa isaa dirma nama gosa torba jechuudha yuzilluhumullahu rabbiin isaanii ni gaaddisa isa jeema fi zillihi jechuun gartee obboleessoo sab'atu ashkhaasin oo sab'atu anfusin gartee maantana yuzilluhumullahu rabbiin isaanii ni gaaddisa isa jee obboleessoo fi zillihi yooma laa zilla illaa zilluhu jee fi zillihi jechuun gaaddisa keessa rabbiin ni gaaddisa isaa fi jee obboleessoo yuzilluhum Allah fi zilli amma kun malee idaafaan li tashriif jennaan akka gartee beeytullaa jennu ree mana rabbi faa goonu malee mana rabbi jechuun bar kabajaa akkas goonaa mere fi zilli jechuunis gaaddisa kabajaa san jechuudha gaaddisa rabbitti goone kabajaa itti godhamu وهذا ظل حقيقي حيث يكون هؤلاء السعداء تحت ظل الله سبحانه وتعالى فلا يمسهم حر الشمس ولا وهجها ويا سن غرتي غادي صدق أسن تامبو لأن الله تعالى يظلهم في ظله إذ لا أحد يملك الظل غيره ويا سن غرتي نمي غادي تكو عن رفتن جريتو ما جد وقد ورد تقييد هذا الظل بأنه ظل العرش في يده حديث براخ يدي سبعة يظلهم الله في ظل عرشه جاء غادي نو غادي خم كتيم جرمه غادي عرشي الآية هاي رواية براتي تقول تيبسه فذكر الحديث حديث دبتي غا وجرا سن كيسا ما انجفانا مي حديث سن كيسا مالتي جرينان ورجل تصدق بصدقة akkana jeebo san keessa jire tokko gartee warra jiruun tokko gurbaadha tasaddaqa jechuun ka sadaqate jelaan بصدقة amma inni hadiisni gabaabse hadiisni san keessa maaltu jira inni dheeraadha maa jalaan macha keetti nama torba rabbiin gaazexee jira tokkoffaan imaamun adilun jira imaama maalitima imaamun adilun nama bulchaa biyyaa ta'ee nama haqa dalagu ta'a akka washaabbun nashaan fi ibaadati rabbi tokko immoo dargaggeessa yookiin dargaggeessi akka ta'e ibaada rabbii keessa guddatee jira gisee silaa dargaggummaa kana yeroo namni silaa gartee bakka hin taane dhaabbatu lubbuu ariitu kana keessatti maal ta'e lubbuu isaa qabuu danda'ee Ibaadaa haa godhu jechuudha. Masjida irraa gadi hin baane jedhe. Warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid jedhe. Namni tokko ammas qalbii isaa numaa masjida irraa jedhe. Gaafa jecha gabbee isaa guyyinsaa maali? Masjidumatti ol deebi'uu kataati. Akkuma qalbii isaa masjida keessa rarraa jechuudha. Warajulun nama lama jedhan rajulaan tahabbaa fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi. Nama lama jedhe ammas gaa dhiiras ta'e dubartiis ta'e jechuudha. Nama lama kan Rabbii wajji wal jaalatan gaafa adda baanis Rabbuma jecha gaafa adda tokko biraa du'ee faa takka biyya adda addaa biyyatti dabaaftee jechuudha. Warajulun da'atu imra'atun zaata mansibin wa jamaal. Tokko immoo gartee nama intaloon bareedduun takka isa badiidhaaf barbaaddee faqaala inni akaafullaha jee jee dubbii jabdu qabnis. Warajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaaha jee. Tokko immoo nama maali sadaqaa isaa sadaqate jedhaan. Fa akhfaaha kana amma keenya shaanni keenya. Fa akhfaaha sadaqaa kana maal godhan jechuun kun. Kadhoo isee kana jiboo. Hatta laa ta'alama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Hangam takkatti kun gaalama harki silaa walumaan kan naguu kan walumaan kan erguun harki walumaan kan na kun maali makki naaya jeniin iman mana dho'isu irraa hanke jaartiin faalleen kan beekne jechuudha osoo jaartiin faalleen kuma qabne maal godhamu sadaqaa ta'e hanga ollaan isaallee kuma qabnetti namichi halkanii guyyaa sirra waalaanii ta'e maal godhee jira sadaqaa kan natti jechuudha mana hatta laa tanam shiwaan maa tunfiqu yamuun warra jiruun zakarallah khaaleen tokkummaa nama rabbi zakaree jechuun quraana qaree waa'ee rabbi yaa guddina rabbi yaa kophaa isaa jechuudha laal khaaleen jebee kophaa jechuudha nama fakkeeffataaf beeytii faa jala dhaqee bananii kaameraa kan hojjaa jaamire dubbiin akkasii beekna khaaleen jebee zakarallah khaaleen fabaadat eenaa namni garsiifannaa fakkeeffataaf ilmaan qabuus dachii guutee jira amma fiinee garasiin garsiifataaf yookiin nama akka namni arkuuf dirqii booyii jechuudha dirqii booyii jechuun rabbiin ammoo san wazakarallah khaaliyan fabaadat eenaa odoo nama bira hin jirre osoo nama garsiifataan hin ta'e kophaa isaa rabbi zakkaree quraana guddina rabbi yaadatee maal godhedha kabooyee dhuguma seeraa dhufte kun ka keessaa dhufte jechuun kun ka garsiifataa fi gaatti salfaa osoo hin taane jechuudha kana baana dubbiin jibdu warra haaya amma liif liif warra malee boonee yoo bara bara dubbii ajaa'ibaati amma haaya eh Shaabun lala rajulun jee mas rajulu guete bar dubartiin jarmu irti jenne akkasuma shaabun shaabbatan akkasitti of taqaa rajulun shari'aan ugu dhiira dubbatti dubartiin jala jirti jechuudha ati beekaa kophaa kophaa fudhachuu beektaa kophaa fudhachuu beektaa haya inni yaqaabullah warajulun jechuun gurbaa tokko tasaddaqa kasaddaqa ta'e sadaqaa ta'e kasaddaqa ta'e san keessaa gaa tokko kana jechuudha Inni hanguma shaahidaa maal godhe hanguma shaahidaa irraa fudhate jechuun hadiisa irraa hadiisa dheeraadha. Faaqfaaha jechuun kadhoo isa jeeboo attaalaa taalamu jechuun gartee hangam beeynati shimaaluu jechuun bitaansa maa tunfiqu yamiinuu waan mirgi isaa kana tokkan jechuun gartee kinaaya kun maali imalmaanaa hatta jaartii illee kan qabne jechuudha namni ollaa isaa illee kan qabne jechuudha. Akkana jee bale sadaqaa dhoysanii kannuu kanaa tokko barbaachisa hadiisni daliilaan al hadiisu haadha gartee haadha hadiisu aziimul qadri كثير الفائدة حديث قرتي واحد في كيسا قبل جدوا ولهذا شريحة وقد بين قرتي من في أحوال هؤلاء السعداء يوم القيامة ولعل في ذلك دروسا تربوية حديث أنا يقول لا وان قرتي من المعنى نمني قرتي ورثة در رفض في كيسا قبل جدوا ولهذا قرتي أفرد هذا الحديث بمؤلفات مستقلة ورقرين قرتي وروا الله فرواو حديث خن خبت التخانية الرهازون شدي هدو التخانية جو حديث خن ما ربنا فضل فضل الإمام العادل إمامني dhugaan biyya bulchu tokko fadlii qaba. Ammallee gurbaan dardaraa tokko intalti dardara dargaggeeyyiin takka yoo ibaadaa irratti jechuudha yeroo sana humna yeroo silaa lubbuun namaa kara fedhe deemu qabdu ibaadaa irra qabee ibaadaa irra guddise fadlii akkam akka qabu himu jira. Ammallee hadiisni kun daliilu alaa fadli sadaqati wal harsi wal hirsi alaa ikhfaa'i sadaqaan kun laal wa in tubdun sadaqaati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al fuqaraa wa khayru lakum jebere mul'iftee kan nuti dandeesse zakaa sadaqaa waajibaa faa baay'ee inumaa kee inumaa baay'inaan kan isanii mul'isanii kan nu bareedan waan akka zakaa waajibaa faa akka namni si shakkine awwa gurbaan kun sadaqaa waajibaa illee hin baasu zakaa illee hin baasu jee beekte akka si shakkine sadaqaa waajibaa faa mul'iftee kan nu bareeda sadaqaa sunnaa immoo tamtu irra bareeda dhooysanii kan nu tanaa irra bareeda jechuudha. Haya ammallee gartee hadiisni kuni haras yaqtalifu biikhtilaafi ahwaali jennaan faidaa kana mutasaddiqu mimma yuqtadaa biila namni tokko yoo namni fakkeenya isaaf ta'a ri'aa ofirraa sodaatu namichi namni ifaan isa laallatee na laallatee sadaqataa yoo kanne yoo ofirraa beeku ta'e Ri'aa ofirraa sodaanne yoo ta'e nama mul'isee kan nu danda'a jechuudha. Odoo namni arguu sadaqaa jechuudha. Yoo immoo ri'aa ofirraa sodaate maal godhamoo? Ri'aa ofirraa sodaate dhooseetuma osoo namni hin qabne yataamaa fa'aa waan adda addaa kana gargaaree gargalcha jechuudha. Warruma inni gargaaru jiru sanii qo'oo malee namni biraa tokkollee maal? Namni tokkollee waan qabu jechuudha. Tana eeboo sadaqaan gaa guyyaa san si baaftu gaaddisa arsiise dhaabdu sun jechuudha. Hayyee. Jeetu gaafa. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال ni jee duba سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa rabbii hin dhagaye يقول kajuu hin dhagaye كل امرئ كل امرئ kana jee كل امرئ namnummaan hundinuu jee bar في ظل صدقته jee في ظل صدقته jechuun gaaddisa sadaqaa isaa keessa jira jee حتى يفصل بين الناس كل امرئ namnummaan hundinuu في ظل صدقته jechuun gaaddisa sadaqaa isaa keessatti ta'a jee bole hangam takkatti laa حتى يفصل بين الناس jee bar حتى يفصل jechuun hamma murtiin godhamutti Khamsiin alfa sanaa kaawwa namni gartee dirree qiyaamaa dhaabbatu san hanga murtiin jidduu namaa godhamutti kaan gaaddisa dhaabbatu jira warra isra sadaqate maal godhama aduun akkasii nama gubdu san ilaa miilii nama gad dhiyaattee nama beeksitu sun takka waan qabu isa dhaabbatu jirani gaaddisa jedha gaaddisa dhaabbatu jira fiizili sadaqate jewa hattaa yufsala beeynan naas hamma murtiin godhamtee kun gara ibiddaa kun gara jannataa jedhamutti jechuudha rawaa ibnu hibbaana wal haakimu ibnu hibbaanii gabaase wal haakimu hadiisa kana gabaase jebbaleessa. Akkana je وهذا الحديث قرتي صحيح على شرط مسلم وقد صححه الشيخ الألباني. أما ديني قرتي صحيح جلاله حديث كان مالو بنا ولين حديث دليل على فضل صدقة التطوع وأن الله شأن عظيما ججو ثاني قد قبل ديني وأن قرتي من أسباب الذل والوقاية من الشمس وياك يا ما قاد زخيس ختباته وأنا رخ نتخنا يجو لأن الشمس تدنو من الناس يوم القيامة وحرها شديد. خاما وكانت فوق أنا ونقبدو isii qadara miilii nama gadi dhiyaattu kamre nama beeksise jechuudha. Namni garteen bishaan hurkaan sirraa yaa'u kun garii jilban nama qaba, garii mudhii, gariin haamaa ta'u jira, calamee gariin bahara hurkuma isaa kana keessa bahara akka bahara seenee keessa taa'u jira jechuudha. Tadunu shamsu yawmal qiyaamati min al-khalqi hatta takuna minhum bimiqdaar al-miilii jaabar hanga miilii takkaa jechuudha miilii waan xiqqootti dhiyaatte jechuudha. Akkana je walaakin Allah ta'ala yaqii ooliyaa ammoo guyyuma san keessa rabbiin ni tiisa gabroota ooliyaa isaa rabbiin ni tiisa maaliin tiisa kun wala gaaddisa kanaa kanaan rabbiin tiisa jebboleessa warra asirra caqate carraaqate jechuudha. Az-zaahiru zaahiru hadi anna hunaaka zillan amma hadiisni dabarsin keessa maal jenne hadiisni dabarsin keessatti yoo malaa zilla illaa zilluun jenne gaaddisa rabbii malee gaaddisa arshii raamaa malee gaaddisni jiru jenne asitti maal jenne hadiisni amma amma hadiisni kun bar gaaddisa sadaqaa isaa jaaje gaaddisni biraan jira jechuun kun gaaddisni biraanii kannaa gaaddisni biraa jira gaaddisa sadaqaa isaa guju gaaddisni biraanii jira jechuu kanna kun adiini kareef immoo gaaddisa rabbii malee arshiisa malee gaaddisni biraan jiru jechuu kanna bara kasi bire anna hunaaka zillan ghayru zillil arshii jenna alaa ala riwaayatil mutaqaddima maal jennaan duba anna hunaaka zillan bihasabil a'maali jennaan anna hunaaka zillan bihasabil a'maali hasaba dalagaa ilma namaatiin gaaddisni maal boo ni jira jechuu tuzillu saahibaha harra shamsi wa anfaasal khalaa'iq walaakin zillu arshi rahmaani azamu guddaan kami gaaddisni guddaan arshiiti ka guddaan ka arshiiti ammoo kanaa gaditti arshii kanaa gaditti kamtu jira mas qadrii hojiitiin jechuudha qadrii hojiitiin gaaddisoonni biraatiin jira jechuun kun gaaddisoota biraatiin jira jechuun masanii gaditti jechuudha maanaan karee fuutuu gaaddisni qabanii jire gaaddisni guddaan suni sab'aatuun sun ol guddicha sun saniin malitti nama uummatatti masqaba qabu shamshiyaa qabatti shamshiyaa mataa isaa qaba shamshiyaa mataa isaa qaba jechuudha sadaqaa godhan jechuudha lammaffaan annahu laysa hunaaka illaa zillu arshim yuzillu bi al-mu'minuna ajma walaakin lamma kanat tilka azlaalu laa tanaalu illaa bil a'maali kanat al-a'maal takhtalifu hasala takka homaa jennaan deebisa biraa keessatti وكانت أدنى حسنة لكل عامل ذل يخصه من ذل الأرش جنان أرشين قد مثلا قاعدين خن أرشي سني أمو قدري هجي ساتني مالتا خبتك خيسا خن أرشي راجو خبتك أباينن كانت اللي خنا فسر الرما نبيو قاعدين قدنا كل يقال أرشي جرادي تو كما تاسع أكو هجي ساتني جو أكو هجي ساتني مالتا وجو هجي سات أكو هجي ساتني خبتك أباينن جو خنا جو هاي يا كنا بو. وعن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نجدوا أيما مسلم كسى مسلما كان يبو أيما مسلم جتون مسلما خفر واتو كسا خوف سے مسلمة تو مسلم تيتي تكسن واتو ثوابا جت ثوابا جتون کرتے ہو خوف سے جے على عرين جتون إسا کرتے وہ اللہ جرو جے بری بلیسو نما تو کرتے ہو چون کام نے تو ختمی تے یہ كساه الله ربي نسني وفسا من خضر الجنة مغري سوچ جنة رئيس وفسا يبو أيما مسلم مسلما خفر واتو جے بلیسو أطعم مسلما مسلما تو خنيا على جوعني إسابة لجرو جبلسو إساركو أطعم الله ربي لسني ياچيس من ثمار الجنة غرتي ميدان جنة ترى ياچيس وايما مسلمين نو مسلما خفده واتو أي غرتي سقا مسلما نو مسلما تو خو باسه على ضمين إسار وجرو جبو ربي نسني من الروح رهيق المقدوم فرشو غرتي رهيق المقدوم سين ربي نسو باس فرشو جنة ترى إسو باس جبلسو أبو داود أوديسه لين جي لين جي سند زغنا غرت غرتي لين لا فينا جرا جبلسو أما حديث من طريق أبي خالد الدالاني أبي داود نودي من طريق أبي خالد الدالاني النبيح عن أبي سعيد مرفوعني وهذا إسناد ضعيف. أبو خالد الدالاني كوني إذا كان غرتي صدوق يخطئ كثيرا وكان يدلس يعني نكون أما اللي غرتي غرتي كون صدوق يخطئ كثيرا هدو غرا وكان يدلس ملي شيء كان صار دوي سن نكون نبيه غرتي ملي غرتي ملي غرتي نكون نبيه خنيس جچو نبيه خنيس ابن عبد الله أنزيرا ذكر والي بن المدينة في جملة المجهولين إني خنيس مجهول الذي غرتي الذين يروى عنه يروي عنهم على أسود بن قيس وقال أبو زرعة ثقة لم يروي عنه غير الأسود بن قيس تراو ديس وصحة الترمذي حديثه وجه والحديث ضعفه الشيخ الألباني وقد جاء الدين غرتي ضعيف جل وقد جاءه غرتي وقد جاء من طريق عطية الأوفي خبرات الدين فجرة أكنا جب ليس. طيب أدين قرتي على دليل على الحس على التحلي بهذه المكارم العظيمة الدالة على محبة البذل ولا طاي خوان قرتي خنو صدقة جو خرنا ما خنا خاصة أدين سنة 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 مال تجيني جرا سنة دي زمان يو ضعيفة أدين سنة سنة ضعيفة تيجي مالي أبي خالد دالاني خنا كثيرة أما اللي نبي مجهولة كثيرة نبيه نبي جامو كثيرة أدين سنة ضعيفة أما سنة ضعيفة تي وني مجهول مال حكم إذا سنة ضعيفة حكم إذا معناه صحيح إنن لأن الجزاء من جنس العمل ينرى nama nyaachisuun nama obaasuun nama rakkoo nama baasuun kun ragaa adda addaati irra jira ragaa hadiisaa fi quraana kabiraatti itti jira kanaafuu sanadni isaa hadiisa kunillee yoo sanadni isaa nu harkaa kutillee Wanni hadiisni himu jiru kuni maanaan isaa majina nama maanaan isaa sahihaa jechuudha. لأن الجزاء من جنس العمل والجنة دار الكرامة. تنابو غرتي دلو على أن أفضل الصدقة ما وافق حاجة تنجي. نما تكو غرتي إسارة كوجو من نفس جمر نما ركو نما رافور جمر ربي غيا كما رافور نجي نجي خنابو نما بيلوي جرو بيل باسون ركتا ركو باسون ديبوتا ديو باسون. الجزاء من جنس العمل أكرم النبي غرتي چتي ملكاوا jechuudha. Hadiisni sanallee yoo da'ifate hadiisni maanaan isaa sahihaa jechuudha. وعلى المسلم أن يتحرى ذلك. تنافو namni laalteetu jechuudha. Haguma asirra rakkina irraa furte achitti jazaan kee akkasuma guddaadha jechuudha. Isuma rakkoo itti jiru isaa beela qabu isaa gartee yookiin gartee qullaa deemu san ka kopheen qabne itti bitte achitti gartee dubbiin kee akkasuma jabal jazaa min jinsil amalii jechuudha. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. كان جزاء جزاء ما جزاء من ربك عطاء حساب. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. kun gartee ragaa adda addaa quraanatti jira. Hadiisni sanallee yoo da'ifate hadiisni gartee hukmiin isaa sahihaa jechuudha. Eh? Maal jedhan? Ah, ni dhuyte gaa asii obaafte mi? Achi dhuyte yoo asii obaafte. Dhuyte. Eh? Maal? Lakki lakki haa. Ati asirra nama jedhee obaafte hin baafne hoo? Oh, achitti haa achi dhuyte faleessa. Asi nyaachifnaa nyaata achi nyaata nyaata jechuudha. الجزاء من جنس العمل. Jedhamnu? Saqa obaase jechuudha. Obaase.